kan nama nyaatu nu keessa jira. Jabbiloota koo yaa jabbiloota odaa jala kan nama nyaatu nu keessa jira amaaloo. Nageenya dursuu kabajamoo daawwattoota Egeree News Network karaa toora saatalaayitii Gadaa Bilisummaa chaanaaliin kan nu daawwataa jirtan kun qophii addaati. Qophii addaa guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne yooyaa nageenya dursuu kabajamoo daawwattoota HNN kun qophii addaa wareegamuu aartist Haacaaluu Hundeessaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun kan qopheeffannedha. Artist Haacaaluu Hundeessaa dhaloota isaarraa hanga guyyaa wareegama isaatti uummata Oromoof jiraate dhiiga isaa ijoollummaa ganna 17tti Karchallee Aambootti hidhame dararamaa ture. Artist Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa eenyu ture kan jedhu irratti Halakee Jaldeessaa waan qopheeffate qaba, garasittan isin dabarsa. Dirree qabsoo finiinaa fi dammaqsituu sabaa seesituu sabboontota artii Oromoo keessatti rasaasa ta'uun artistoonni sagalee isaanii dhukaasuun sabaaf sagalee ta'anii hadhaa gabrummaa fi maalummaa bilisummaa lallabuun lubbuu qaalii jijjiirraa hin qabne sabaaf aarsaa godhuun ofii biyyee uffatanii saba isaaniif abbaa biyyummaa hawwuun bara baraan onnee miliyoonotaa keessatti galmi isaanii haara yoomaa dhaloota dhufaataa biraan yaadatamaa jiraatan eebbifamtoota warra seenaan leellisuudha. Yeroo hedduun osoo lubbuun jiruu du'etti isaan warra eega wareegaman seenaan faarfamaa jiraatan. Qabsaa'onni bilisummaa fi walabummaa uummata Oromoo akkasumas falmattoonni mirga dhala namaa artistoonni Oromoo kan qabsoo artiin taasisaniin fakkaattota hin qabne. Kan sirna nama nyaata abbootii irreetiin lubbuun isaanii dabruun godaannisa hin fayyine ta'anii diinaan sabarratti asteeffamanii dabran hedduu keessaa Haacaaluu Hundeessaa tokko yoo ta'u. Kanneen akka Mustafaa Harawwee Eebbisaa Addunyaa Daadhii Galaan jireenya ayyaana Usmaayyoo Muusaa fi artistoonni Oromoo hedduu warra seenaa yoomiyyuu hin dagannedha. Addatti madaa yoomiyyuu hin fayyine saba bal'aa irratti dhiisuun kan wareegamni isaa dhaloota ammaa kanaa miti ka dhufuufuu waan dhugaa seehu kan hin fakkaanne. Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa waxabajjii 29 bara 2020 rasaasa qawwee itti dhukaafamee lubbuun isaa dabree kan jiru yaadannoo bara baraati. Artiist Haacaaluu Hundeessaa haadha isaa adde Guddattuu Horaa fi abbaa isaa obbo Hundeessaa Boonsarraa Oromiyaa lixa Shawaa magaalaa Amboo torban kuttaa'etti bara 1976tti dhalate. Gootichi ija barbada artiist Haacaaluu Hundeessaa akkuma umriin isaa barnoota sadarkaa tokkoffaaf gaheen bara 1981tti man barumsa iddoo Liibanii fi Caarii jedhamutti barachuun xumure. Barnoota sadarkaa lammaffaa ammoo man barumsa Amboo, man barumsa qophaa'ina Amboo har'atti barate. Haacaaluun akka maatiin isaa fi hiriyoonni isaa isa waliin guddatanii fi jiraatan jedhanitti umrii ijoollummaa isaarraa kaasee ogummaa aartii daran kan jaalatu waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti aartii Oromootti makamuun seenaa gurguddaa hojjechaa ture jira. Jibicha boruu kormaa gooranatti beekama akkuma Oromoon jiru. Haacaaluun umrii kichummaa isaarraa kaasee ogummaa aartiitiin hawwatamee guddate. Yeruma daa'imummaa isaarraa qabee kiraaraa fi maasinqoo fudhachuun qarree fincaa'aa lagaa fi burqaa bishaanii taa'ee ofuma isaan of jalaa qabee weeddisaa turuutu hima. Mallattoo dhiirummaa fi gootummaas ijoollummaa isaarraa kaasee ijaa fi adda isaarraa mul'achaa kan ture yoo ta'u, akkuma qorumsa biyyoolessaa kutaa 11ffaa xumureen adoolessa bara 1994tti hiriyoota isaa 6 waliin sababa fincila diddaa gabrummaa yeroo sana barattootaa fi dargaggoota Oromoon dhoohe keessatti waan hirmaateef qabamuun hidhame. Kanaanis Haacaaluu fi hiriyoonni isaa 4 hidhaa waggaa 5 booda bilisa jedhamuun gadi lakkifamanis. Hiriyoota isaa 3 ammoo hidhaan dabalataa itti murtaa'e. Gootichi ija barbadaa fi kutataan dhiiraa artiist Haacaaluu Hundeessaa yeroo hidhaa Karchallee Amboo turetti hiriyoota isaa fi dhalattoota Oromoo mana hidhichaa keessatti carraa barnootaa hin argatiniif hooggantoota mana sirreessaa waliin ta'uun barnootni bu'uuraa akka banamuuf taasisee jira.
Waggaa lammaffaa isaatti ammoo waajjira barnoota Amboorraa eeyyama argachuun akka cimu gochuu nama danda'e ture. Barnootni yeroo sanaa mana hidhaa keessatti jalqabame haalaan babal'achuutiin har'a hanga sadarkaa digirii jalqabaa kennuutti gahee jiraachuutu dubbata. Jaalalli ogummaa artii Hacaaluu ijoollummaa sarraa kaasee kiraara qabachuutiin keessa isaatti uumame. Karchallee Ambootti dagaaguun mul'ate. Achuma keessa taa'uunis walaloo fi yaadaloo uumama keessa isaatti waraabamee hin dhumneen. Si'a jalqabaatiif weelluu albamii isaa Sanyii Mootii jedhu wallisuun xumure. Onnee fi xiiqiin artiist Hacaaluu keessa ture kan gootummaa waan tureef akkuma mana hidhaatii gadi lakkifameen harka maratee taa'uu hin barbaadne cunqursaa uummata Oromoo irra gahaa ture caalatti finiinsuuf walaloo fi yaadaloosaa qabatee gara Finfinneetti qajeele. Achittis artiisti Taammiraat Kabbadaa waliin wal arguudhaan miseensa baandii Hora Amboo duraanii ta'uun shaakallii isaa ittuma fufe. Yeroo ji'a jaha keessatti hojii maastarii albamii isaa xumure. Albamii isaa sanaanis mana muuziqaa Abbaa Gadaatti gurguruudhaan guyyoota 4 keessatti Oromiyaa guutuu akka walgahu gochuu danda'ee jira. Qabsaa gameessaa hayyuu barreessaa kitaabaa garagaraa Abbaa Urjii biyya Kaanaadaa irraa karaa tooraa iskaayippiin nuuf dhiyaatanii jiru. Artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun maaliif barbaachise kan jedhu irratti turtii goone qabnaa nu waliin tura. Abbaa Urjii keessummaa keenya baga nagaan dhuftan yooyaa isiniin jedheera Abbaa Urjii. Baga nagaan nu ejjenne isinilleen afeerraa teessaniif galatooma. Tolee guddaa galatooma isiniin jechaa egaa wanti har'a gama miidiyaa Egeree News Networkitti isin affeerree waggaa tokkoffaa artist Hacaaluu Hundeessaa sababeeffachuudhaani. Artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun maaliif barbaachise? Maaliif irratti xiyyeeffatan kan jedhuun gaaffii koo jalqaba. Asirratti maal nuun jettu? Ulfaadhu galatoomi. Hacaaluu Hundeessaa Rabbi bakka jiru jannataan haa qananiisu. Wanni mootummaa Abiyyiin kan raawwatte inni kunis waa lama bu'aa irraa buufachuudhaaf godhame na fakkaata. Inni tokko haasawaa fi onnee haati kanaas haasawuma torbaanuma san iyyaafata haala inni Minilik itti dhiheesse suuraa Minilik kanuma dhugaa dhiheesse mucaan hawaasa Oromootii fi hawaasa Afrikaatiif illee kan qaaniiti kan ummata Afrikaa miliyoona meeqaantam gatee angorraa jirtu lafa kaa'ee dhugaan jirtu gaa arraan tanaa ilmaan nafxanyaatiin fudhatamaan jiru abaara biratti biyya saniitiif illee waan gaarii miti wajji jireenya Oromoo fi Amaaraatiif illee waan gaarii miti. Uummanni Oromoo silaa Amaaraan fudhatamuutu irra ture biyya nama jiru kana keessatti Hitler miidhaa hawaasa Yahudaa irratti geessirraa kan ka'e asitti maqaasaa dha'uun maqaasaa faarsuun nama yakkisiisa. Akkasuma biyya teenya keessattis Oromiyaattis Itoophiyaattis Minilik faarsuun sila
yakka ta'uu qabaa jirtu lafa kaa'ee egaa mootummaan amaa ilmaan nafxanyaa kana dura dhaabbatan mootummaan Abiyyi nafxanyaatiin golgamte fedhii jaraa eeguudhaaf lubbuu gurbaa galaafate. Suudhaaf wanni guddaan godhame nafxanyaa gammachiisuudhaaf achumaanuu yaali dhaadheessuu qabu san hojiirra oolchuudhaaf nama san dura dhaabbate hunda akkas goona jechuudha agarsiisuudhaaf haala kanaatu godhamaa ture. Nama tokko ajjeesuudhaan kan biraa doorsisuudha. Inni biraa ka'ee akka isaan hamilee cabsuudhaaf. Gama biraatiin ammaas gara Abiyyi fi ummata Oromoo waliin dha'uudhaaf lammii Oromoo Maccaa fi Tuulama waliin dha'uudhaaf waan ta'e yaamina. Tuulama gariin isaanii akka waan mootummaan amma jirtu tuni aangoon amma jirtu tuni isaan harka jirtu tuni Abiyyi ka Oromooti jechuudhaan waan Shimallisii fi gantoonni garii mootummaa Oromiyaa irratti waan muudamanii jiraniif mootummaan tuni teenyaa waan juu mataarraa qaban isaan kan dura dhaabbataa jiru agarsiifatan. Kanaaf lammii Oromoo isaa kanaa naannoo Maccaatu ajjeese jechuudhaan Maccaa fi Tuulama jidduu walii kungaa lachuun taaneef fedhiin gama immoo ilmaan Oromoo warra biraa akka Hacaaluutti ka'anii quuqama uummata Oromoo ibsuurraa fineemii fi makiinaan sababan jiraachuun ni mala. Sangaa aaduma gantummaati. Haa ta'u malee ilmaan Oromoof fedhii kaayoo Hacaaluun wareegameef bakkaan geenye jechuudhaan ilmaan Oromoo kunoo ka'anii amma yaadannoo isaatiif qophii guddaa godhamaa jira. Yaadannoo isaa kan waggaatiif. Kanaaf Hacaaluu qabsoo Oromootiif beenzila tahaa jira. Diinatti ijara gama kanaan gaa injifannoodha. Wanni isaan ka'aniif wanni isaan fedhiin gantoota. Qabsoo Oromoo keessattuu artistoota qaroo sabaa ta'an kan akka Usmaayyoo Muusaa, Mustafaa Harawwee, Eebbisaa Addunyaa jijjiirraan bara 2018 dhufe keessatti Daadhii Galaan, Jireenyaa Ayyaanaa weellistoota Oromootu harka nafxanyaa kanatti wareegame. Darabee mootummaan dhufaa dabre aangoo wal jijjiiruun ilmaan Oromoo hedduu artistoota qabsaa'ota gameeyyii harka jara kanaatti wareegamu. Uummanni Oromoo qabsaa'ota isaa, weellistoota isaa, mootora qabsoo Oromoo warra ta'an artistoota jajjaboo akkasii haala kamiin tikfachuu danda'a? Deebi'ee immoo wareegamni artist Hacaaluu Hundeessaa irra ga'e qabsoo uummata Oromoo keessatti dhiibbaa akkamii godhata? Bedduu bareeda. Gaaffii galatoomii bilisummaanis wareegama malee hin argamtu. Haala kana keessatti wallisoonni Oromoo qooda guddaa qabsoo irrattis qoonni isaanii wanni isaan gumaachan hedduu guddaa keessaa amata waggaa 5 dabran kana keessa. Akka Hacaaluu kun asii irraa ka'ee wallisoota hedduu qabdi. Warri akka Hacaaluu seenaan Hacaaluu seenaa Abubakar Muusaa wajjin wal fakkaata. Abubakar 62 gaafa sossoo'insi aadaa Oromoo qabu. Yeroo duraati Oromoon wallee ammayyaati aadaa wanni sossoo afran qalloo kan gama aadaatiin gumaacha barreessee walaloo wallee nama as baasee nama akka Alii Birraa fa'aa as baasee inni seemaadhaan ijoollummaa hiree kaa'imummaa amata 35 36 34 fi 35 34 33 yeroo hanga tokkotti wal fakkaata. Even guyyaan yeroo itti wareegame Abubakar Muusaa adoolessa 12 wareegame. Ji'a tokko. Garaagarummaa guyyaa 3 jechaadha. Seenaa qabsoo Oromootiif. Kanaaf waan isaanii hedduu wal fakkaataa uummata Oromoo keessatti qoowwaa hedduu godhan. Namni beektaa umrii amata 100 jiraatee waan goones guutuudha.
Artist Haacaaluu Hundeessaa Boonsaa tooftaa qindoomina qabuun ajjeefame awwaalchisa kabaja dhabee Finfinnee irraa gara Aambootti geessuun awwaalame. Dhagaa tokkoon sinbira lamaa akkuma jedhamu artistiin Oromoo qaroo sabaa ajjeesuun hayyoota Oromoo cufa hidhaatti guuran. Wareegamuun artist Haacaaluu Hundeessaa amanuuf hedduu kan nama rakkisu ture. Bunnoo waa beekoo dhimma kanarratti waan qindeeffate qaba, itti dhiyaadha. Waxabajjii 29 bara 2020 galgala sa'a 3 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taateen amanuufis dhagoofis qaama namaa hollachiistu dachee Oromiyaa handhuura Oromoo bakka falmii wiirtuu qabsoo fi jalqabbii garbummaa Oromoo magaalaa Finfinneetti qaroo fi beekaan Oromoo qabsaa fi artistiin saba guddaa artisti Haacaaluu Hundeessaa harka warra dhiiga Oromoo hin quubnetti wareegamuu isaa jaallannus jibbinus oduu ciniinnannee dhageenyu taatee balbaloomte. Oduun ajjeefamuu artisti Haacaaluu Hundeessaa mirkaneessite karaa foddaa televiizyinootaatiin erga dhaga'ame booda ilmaan Oromoo guutummaa addunyaarra jiran gadda guddaa keessa seenuun daandii gubbaatti ba'uun muka yaabanii bu'anii boolla lixanii ba'anii oduu ajjeefamuu artistichaa ibsite amanuuf rakkatanii garaan isaanii bu'aa qalbiin isaanii fajajaa iji mimmaan isaan roobsee of wallaalanii kanneen qalbii dhabanii akka maraatuu ta'an hedduudha. Ilmaan Oromoo ajjeesuu aadaa kan godhatte Itoophiyaan qaroowwan sabichaaf of kennan adamsitee xobbee tokkotu kan barte impaayerri Abisiiniyaa wareegamuun ilma Oromoo qaalii artist Haacaaluu Hundeessaa Oromoof gaddaa fi gadadoo waggaa ta'e isaaniif immoo guyyaa gammachuu fi milkaa'inaa turte. Tooftaa ogummaa fi qindoomina qabuun kan ajjeefame ilmi Oromoo artist Haacaaluun battala rasaasa diinaan rukutamee yaala argatee lubbuun isaa akka hin baraaramneef shoorri qaamni nageenyaa mootummaan maafiyaan harkiloo jiru bobbaasee fi poolisiin magaalaa Finfinnee raawwatan gocha qalbii saba Oromoo fi jaallan qabsoo Oromoo cabsiteedha. Artist Haacaaluu Hundeessaa erga malanii malchiisanii lubbuu isaa baasanii booda qorannoowwan karaa saayinsii fi ogummaa poolisiin argamuu danda'u balleessuuf jecha bakka urjiin qabsoo Oromoo kun itti wareegame koondominiyeemii galaan irraa hanga hospitaala Paawuloositti tikoonni mootummaa dhorkaa gochuun duutii ilma Oromoo qaalii kabaja akka hin arganne taasisuun isaanii immoo ammas ilmaan Oromoo gadda gadi fagoo keessa kan buufteedha. Wanti nama ajaa'ibu garuu Oromoon ilmaan isaa gurguddoo fi qaqaalii eenyu akka adamsaa turee fi ajjeesaa ture sirriitti waan beekuuf gaaffiin eenyutu artist Haacaaluu Hundeessaa ajjeesa jettu saba Oromoo biratti battaluma wareegamuu ilma isaa Haacaaluu dhaga'een deebii kan argatte turte. Ajjeefamuu isaa dura mooraa mootummaatti waamame af tokko waan dubbadhe yoo jette shakkii tokko malee ni ajjeefamta jedhamee karaa muummicha ministeeraa Abiyyi Ahimadiin kan itti himame artist Haacaaluu Hundeessaa sodaachisaa fi qajeelfama muummicha ministeeraa irraa waggoota 10 akka callisuu qabu isaaf kenname diduu isaatiin hordofii tika mootummaa fi ilkaan diinaa keessa seene. Barichi bara sirni nafxanyummaa itti dagaagee seenawwan nugusoota Abisiiniyaa qoftitti leellifamu waan ta'eef artistiin Oromoo inni gatii guddaa sabicha irraa qabu kun seenaa xuraawaa Itoophiyaa fi nugusii siidaan ekeraa isaa ijaarameef minilik qaban dubbachuun isaa immoo garaa warra isa ajjeese kan jabeessitee fi haasawwa ilmi Oromoo utuu lubbuun jiru dubbate isa xumuraa taate galmoofte. Artistii fi qabsaan Oromoo Haacaaluu Hundeessaa saba Oromoof nama qaalii ta'uu isaa kan dubbate waggaa ta'u diinni Oromoo fi Oromummaa bara baraa nafxanyaa ta'uu isaa garuu hin dhoksine. Dubbiin artistii Haacaaluu Hundeessaan karaa foddaa TVtiin kaleessas har'as boris nafxanyaan diina keenya jedhee dubbate sun miira warra Oromummaa balleessuu barbaadanii kan tuqxee fi ilkaan warra isa ajjeesanii immoo kan morodde turte. Gaaf tokko yoo waa dubbattee haal duree tokko malee ni ajjeefamta kan jedheen mootummaan Itoophiyaa du'a ilma Oromoo akka salphaatti ilaaluun qondaaltonni mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa karaa foddaa TVtiin iyyaa fi weeraruu Oromootti bashannanaa turani. Har'a maatii fi jaallattoota artist Haacaaluu Hundeessaa waliin gootummaa isaa kan faarsan huccuu gurraacha uffatanii gadda mormaa walii kan ibsatan caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa du'a ilma Oromoo kan qindeessanii fi erga wareegamee boodas kabaji isaaf malu akka hin raawwanneef shoorri isaan taphatan daran isa olaanaa fi garaa nama gubuudha. Ilmi Oromoo qaaliin kun erga rasaasaan rukutamee yaala namoomaa akka argatu gochuu kan dadhaban qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa erga qaroon Oromoo kun wareegamee booda qorannaan seeraa fi heeraan akka raawwatu gochuu kan dadhaban kaabineen mootummaa naannoo Oromiyaa ajjeechaa artistii Oromoo akka carraatti fayyadamanii qabsaa'ota Oromoo shiraanidhaatti guuruu garuu namni isaan dursee hin turre. Rasaasi qaama ilma Oromoo keessa jiru ba'ee qorannaan ogummaa poolisii fi teekinooloojii barbaadu akka gaggeeffamuuf shoora isaan irraa eegamu taphachuu kan dagatan bilxiginnaan Oromiyaa qeerroo Oromoo ajjeefamuu urjii isaa dhaga'ee daandiitti ba'ee boo'u irratti waraana erganii ilmaan Oromoo ajjeesisuu immoo kan isaan dursee hin turre. Maatii nama hin beekne tokko du'ee jajjabeessuuf Baahir Daariin kan deemu muummichi ministeeraa Abiyyi Ahimad wareegamuu Haacaaluuf gadda isaa ibsachuu yeroo hin arganne. Adurreen maqaa Itoophiyaa qabdu tokko yoo ajjeefamte sararri diimaan darbameera kan jettu
pirezidaantiin biyyattii waa'ee ilma Oromoo Hacaaluu dubbachuuf garuu afaantu cufame. Wareegamuu artist Hacaaluu Hundeessaa booda yeroo 30 gara Amboo kan deeman qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa fi kaabineen isaanii guyyaa ilmi Oromoo wareegame qeerroo fi uummata Oromoo gara Amboo deeme awwaalcha ilma isaa irratti akka hin argamneef koomaandoo fi humna addaa Oromiyaa garasitti erguuf yeroo isaanii hin qusanne. Ajjeefamuu artistii Hacaaluu booda diraamaan saba Oromoo hedduu rifachiifte immoo qondaaltonni mootummaa federaalaa fi naannoo Oromiyaa ilma Oromoo wareegameef kabaja dhabanii siyaasa mataa isaanii ittiin dalgachuuf qorannoo fi qo'annoo seeraa tokko malee artistii Hacaaluu kan ajjeese shanee fi wayyaaneedha jechuu isaaniiti. Tooftaan isaan dubbii kana dhugeeffachuuf itti fayyadaman immoo waraabbiin gaaffiif deebii OMN citee hafe jechuun tapha daa'imni ji'a 3 hin taphanne taphatan. Waxabajjii 29 bara 2020 irraa eegaluun Impaayirri Abisiinaa Oromoo fi Oromummaa diiguu itti fufte. Ilma Oromoo isa qaalii ajjeesan dhugaa fi haqa isaa dhoksan. Ajjechaa urjii Oromoo sababeeffachuun qabsaa'ota Oromoo hidhan qeerroo Oromoo rasaasa urrumtaa irratti roobsuun daandii gubbaatti fixan. Abbootii qabeenyaa Oromoo hidhan biyyaa baasan. Dhaaba Oromoo fi Oromoo walitti buusuu yaalan. Manneen barnootaa fi buufataalee waraanaa guutummaatti bakka ilmaan Oromoo itti dararan taasisan. Miidiyaaleen maqaa Oromoo qaban balleessan. Qabeenya Oromootaa Finfinnee keessa jiru barbadeessan. Ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaanii qofaaf daandii magaalaa Finfinnee irratti sibiila qara qabuun qalchiisan. Maqaa Oromoon hin barbaanneen Oromoo arrabsiisan. Dhumarratti garuu warri sagantaa ajjechaa artist Hacaaluu Hundeessaa qopheessan dhagaa tokkoon simbira hundumaa rukutan. Shiraxaxxoonnii fi gara jabeeyyiin ilma Oromoo ajjeesan dhugaa qabsaa Oromoo kana dhoksuuf diraamota hedduu dalaganii. Qaraan saba Oromoo fi maatii artistii wareegamee osoo raafamu waggaa tokko guutee waxabajjiin kan biraan kunoo har'a dhufe. Warri dhiiga Oromoo dhangalaasuu fi artistii Oromoo adamsee ajjeesuu bare daa'ima Hacaaluu otoo baatii tokko hin guutin abbaa ishee dhabdeefillee garaan isaanii hin gaddine. Gara qe'ee isaanii deemuun boombii irratti roobsanii dabalataan nama biraas qe'ee gaddaa keessatti ajjeesan. Artist Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun dhagaa tokkoon simbira hedduu rukutudha jedhanii kan yaadan warri sagantaa ajjechaa artist Hacaaluu qopheessan sirna awwaalcha isaa danquu bira darbanii ji'ootaaf mana maatii isaa waraanaan marsuun ilmaan Oromoo fi jaallattoonni isaa maatii isaa bira deemanii gadda isaanii akka hin ibsanneef waraanaan eegaa turan. Kana qofa miti. Sabni gaddi qalbii isaa cabse qeerroon kaleessa daandii magaalaa Amboo gubbaatti ilma isaanii waliin qabsoo Oromoof gumaacha laatan siidaa ilma isaanii bakka barbaadanii fi haala barbaadaniin akka hin ijaarreef danqaa ka'an. Danqaa isaanii cabsuun itti cichee siidaa gootaa kan ijaare Yuunivarsiitiin Amboo hoogganni isaa ilkaan diinaa keessa seene. Kaan biyyaa bahee kaan ni hidhame. Kaan immoo hojiidhaa hariyaman. Akkuma mammaaksi Oromoo namni hattuu sangaa isaa waliin sangaa barbaadu sangaa isaa hin argatu jedhu mana murtii warra ilma Oromoo ajjeesitti haqee Hacaaluu barbaadamaa waan tureef faana haqaa argachuun gaara dhiibuu ta'e. Abbaa Alangaa sagantaa ajjechaa Hacaaluuf qophaa'e duraan beekutu haqa isaa barbaadaa jira waan ta'eef naanna'u malee bakka haqi isaa jiru ga'uu hin dandeenye. Jalqabumarraa diraamaan kan eegalame barbaacha haqaa artistii Oromoo otoo fiixeen haqaa hin qabamin maatiin artistii Hacaaluu Hundeessaa joorichaa fi dadhabbii waggaa tokko booda haqi keenya mana murtii kanaan hin argamu jechuun ejjennoo isaanii beeksisan. Wanti dhugaa fi amanamaan garuu maatii artist Hacaaluu dabalatee sabni Oromoo haqi Hacaaluu eessa akka jiru sirriitti beekuu isaaniiti. Dhugaan kan argamtu iji dhugaan yoo barbaade haqi kan mul'attu sammuun haqaan hojjetu yoo jiraate qofa. Haqi ilma Oromoo hanga har'aatti kan badeef haqaa fi dhugaadhaan waan hin barbaadamneefi. Har'a Oromoon gadda guddaa qe'ee isaa jiru dandamachuun gidiraa fi gadadoo mana isaatti dhufe ofirraa qolachaa guyyaa ilma isaa qaroo isaa qabsaa utubaa qabsoo isaa itti dhabe waxabajjii 29 kabajataa jira. Oromoon guyyaa irraa waggaa yaadannoo ilma isaa qaaliif godhu hayyoo inni irratti wareegameef galmaan ga'uuf miira xiiqummaa fi abbummaatiin haqa isaa barbaadaa kaayyoo isaa akka dhugoomsuuf guyyaa waadaa itti seenuudha jecha dhaamsa keenya dabarfanna. Ani Oromoof qaaliidha. Artist Hacaaluu Hundeessaa. Bonnoo Waabeekoo waxabajjii 29 bara 2021.
obbo Ahmad Sayyoo karaa tooraa iskaayippiin USA irraa nuuf dhiyaatanii jiru. Obbo Ahmad Sayyoo umurii isaa ijoollummaa irraa kaase qabsoo keessatti kan guddatedha. Yeroo garagaraatti haala yeroo irratti xiinxala kennuun beekama. Artistoota Oromoo yeroo garagaraatti mootummaan dhufaa dabran nyaatan hanqisuuf uummati maal godhuu qaba kan jedhu irratti yaada isaanii nuuf kennuu itti dhiyaadha. Kabajamoo daawwattoota Egeree News Network karaa toora saatalaayitii Gadaa Bilisummaa chaanaaliif akkasumas yuutuubii fi feesbuukii Egeree News Networkin kan daawwataa jirtan obbo Ahmad Sayyoo keessummaa keenya guyyaa har'aatii dhimma artist Hacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 waggaa tokkoffaasaa sababeeffachuun galatoomii siifi Egeree News Networkis baay'een galatoomfadha. Waa'ee artistii Hacaaluu Hundeessaa keenya laalchisee kana irratti hirkachuudhaan qophii kanaa qopheessitanii nu afirii keessaniif galatoomiin siin jaa. Artistoonni Oromoodha. Mootummaa Oromootan hagaarraa gaggeeffamaa as geesse keessatti warra lubbuu isaanii of kennee daggala gammoojjaa adda addaa keessatti dhumaa ture. Wareegamaa tureen wareegamni artistoonni lamuu miti. Jireenya isaanii dhabanii lubbuu isaanii kan wareegamu baay'eedha qabna. Warra akka Eebbisaa Addunyaa yaadanna. Warra akka Usmaan, warra akka Daadhii Galaan yaadanna. Warra akka Jireenyaa Ayyaanaa yaadanna. Warra akka Mustafaa Harawwee yaadanna. Yusuf yaadanna. Warra akka Maaramee Harkaa yaadanna. Kanneen hundinuu biddeenaaf jedhanii akka alagaan barbaadutti akka sirni cunqursaa biyya sanii barbaadutti wal keessa makaadhaa dantaaf jedhanii wallisuu dadhabaniiti miti. Garuu Oromummaa isaaniitiif aadaa uummata isaaniitii fi eenyummaa isaanii ol kaasuudhaaf jedhaniiti wareegama hammana hin jedhamne kaadhaa miti. Artistoonni kalees turanii har'aas otuunii fi afaan Oromoo gadi qabamaa jiru bammii fi kaaseetiin isaan baasan buusii bu'aa takka alatti itti gabbaasaa kan dura marti isaaniitu wareegama aadaa afaan kanaaf kaffalani. Keessatti baay'ee dhabne. Qabsoo tana keessatti waa baay'ee garre. Kanneen saba ganan garre, kanneen sabaaf ammoo of kannan agarre. Kana keessaa mata durummaadhaan kan yaadatamu Hacaaluu Hundeessaati. Hacaaluu Hundeessaa akka nam tokkotti hin beeka. Hacaaluu Hundeessaa illee waliin rafneetis bakka takkaa mana tokko keessa waliin yeroo amma tokkoof dabarsee hin beeka. Nama gaarii, nama qaroo, nama hayyuu, dhugumatti madaala nama guutu. Wallisaa fi artistii gargar qabnee ilaaluun nurra jira. Wallisaan yeedalootti uumanii maayikii dura dhaabanii sagalee qabuun wallisi kan jedhanii fi warra ammoo uumaadhaan ofii isaaniitii akka sammuun isaanii isaan qaceelchitetti warra yaada isaaniitii fi quuqqaa lafa kaayyan keessaa warreen mata durummaadhaan himaman keessaa tokko Hacaaluu Hundeessaati. Hacaaluun qabsaawaadhaasi, murataadhaasi, jeenaasi, gootaasi. Nama akka artistii Hacaaluu Hundeessaadha kan yoo jiraate mirga saba kanaatiif tana keessatti hamilee dargaggoowwan kaasuudhaan gama tokkotti tarkaanfachiisuu danda'u kana uffatan. Sanirratti irkatanii isa karaa irraa maysanii sababaa godhachuudhaan qabsaa'otaa fi hayyu hidhatti guuran. Dhakaa tokkoon shimbirroo lama jechaan tana.
Har'a Haacaaluu Hundeessaadha seenaa laala. Wikipiidiyaa seenaa laala. Artistoota Afrikaa takkaafuu addunyaa irratti siyaasaan ajjeefaman keessa Haacaaluu Hundeessaa adda durummaadhaan kan as bahu. Maqaan Haacaaluu Hundeessaa har'aan tana warra akka Saleenaadha. Warra akka Tupac Shakur, warra akka B.I.G fi warra akka Brian Harvey wajjin maqaan. Egaa kun hundi sadarkaa kanarra irra du'a isaatiin kan gahe saba isaatiif jeetti. Mootillee ol kaasee addunyaa irratti nama du'a isaatiin beeksise. Duuti Haacaaluu Hundeessaadha. Tammaayyii akka taatu yoo kan feenu taate. Uummanni Oromoodha. Akkaataan inni marxifate artistoota isaanii eeguu tikfachuu yoo danda'e qofa. Akkamiin tikfanna? Waardiyaa dhaabnee hadhaanta bara tokko dura guyyaa akka har'aa jechaadha. Haacaaluu Hundeessaa ajjeesanii gadi bahanii maqaan beekamne maqaa ofii yeroo san keessa tanuggaa sana qabii gidduutti gabbaate waan itti himan duraa wal dhabee kaameeraa fuulduratti afaan wal dhawaadhaa kan agarre san irratti uummanni Oromoodhaa roora'ee ture. Badiin nuti gana garuu itti hin fufne. Dhugaadha afaan qawweetiin dargaggoota guuranii dhibbaatamootaan ajjeesanii afaan qawweetiin irra nu aanan. Sirni gabrummaadha. Sirni irratti hirkate sani. Yeroo hunda fedhii hawwii takkaaf mirga sabaatii fi jaalala uummata afaan qawweetiin hidhaan sodaachisuun reebinsaan ajjeechaadhaan uummata if jalatti bulchu. Walii galee fincile. Uummanni yoo walii galee ka'e humniti if duubatti deebisuu dandeessu. Nyaarratti warraaqsa baay'eetu gaggeeffame. Warraaqsi uummataan lafaa ka'e kan duubatti deebi'ee hin jiru. Gantuun Haacaaluu Hundeessaa nyaatte. Tan ergamtuu kaleessa diinaa taate qaroo keenya nyaachaa jirtu sirraa butte malee. Karatti si harkaa miliisitee fudhatte malee. Akkasan hin taane hadhaan tana akkuma Jowaar Mohaammed jeetti. Ija takkaan rafaadhaa ija takkaan artistoota keenyas qabsoota keenyaas if duubatti hin deebi'ina. Hadhaan tana Haacaaluu Hundeessaadha. Kan kaleessa nu biraa fudhatan ilmi Oromoo intalti Oromoo qisaasamee hin jira. Ajjeefamuu isaa osoonii fi nun gaddisiisin akkaataan itti awwaalan otoo hin dhaammate awwaalcha hattuudha awwaalan. Haacaaluu Hundeessaa kan silareef tasaa ilmi Oromoo bahaa dhihatti bahe awwaallatu san boollatti hin cahanii yaa keessa darbanii biraa deeban. San awwaalcha Haacaaluu Hundeessaatiin madaalamu miti. Warri isaa ajjeesee guyyaa san gabbe qabrii isaanii akka Haacaaluu Hundeessaa godhan akka tahan mamii tokkollee hin qabu. Haluu baatu nu haa godhu. Saba ummata haluu
dhiiga Haacaaluu Hundeessaa haa murannu. Artistoota keenya bira haa dhaabbannu. Haa jabeeffannu. Kanneen nu gananis haa gorfannu. Hundeessaatiin yommuu ni jiraata. Seenaan Haacaaluu Hundeessaa yommuu jiraatti haa leellisu. Egaa tanumaan jedha beenyaa. Tolee, Ahmad Sayyoo daa'imummaadhaa kaaftee nama dirree qabsoo keessatti yeroo dheeraa nama dabarsiteedha. Bu'aa bahii hedduu keessa dabartee nama har'a geesseedhatis. Egaa waxabajjii 29 guyyaa artist Haacaaluu Hundeessaa gaddi guddaan uummata Oromoo keessatti faca'e. Haa ta'u malee qabsoonni eegale dhaloota dhufutu galmaan gaha. Ibsa bal'aa yaada bal'aa nuu kenniteef guddaa galatoomii siin jedha. Tommy Benya. Xumura qophii keenya irratti sirni nafxanyaa aartistii qaroo sabaa Haacaaluu Hundeessaa ajjeesuu irratti Raastaa Mahammad waan qindeeffate qaba. Deebisaan sirna abbaa irree fi dhaadheessaan sirna nafxanyaa duree qaamni amma biyyattii hoogganaa jiru erga gara aangootti dhufe as namoota babbeekamoo fi gootawwan Oromoo kan uummanni ija duraa dhabuu hin feene hedduu galaafate. Namoota Koloneel Abiy Ahmad galaafate keessaa kan artistii Haacaaluu Hundeessaa uummata Oromootiif adda kan tahee fi erga inni wareegame as uummanni bayyanachuu kan dadhabeedha. Artistii Haacaaluun qabsoo saba isaa keessatti maandisa qabsootii fi gara kuteessa sodaa namaa hin qabneedha. Wallisan beekamaan Oromoo Haacaaluu Hundeessaa waxabajjii 29 bara 2020 wiixata galgala sa'a 3:00 irratti magaalaa Finfinnee iddoo kondominiyeemii Galaanitti rasaasaan rukutamuun ajjeefame. Battalaa rukutametti gara hospitaala Xurunesh Beejiing geggeeffamus lubbuun isaa baraaramuu hin danda'amne. Awwaalchi isaas torbuma san keessa gaafa kamisaa magaalaa Ambootti raawwatame. Artistiin jaalatamaa fi gameessi Oromoo kun dhiittaa sirna wayyaanee irraa eegalee hanga dhiittaa sirna nafxanyaatti sabni kiyya cunqurfamuu hin qabu jechuun saba kanaaf wanti inni hin tahin hin jiru. Umrii waggaa 17 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 1995 irraa hanga bara 2000tti Karchallee Amboo keessatti waggaa 5 hidhamee bahe. Yeroo kanatti artistii Haacaaluun maaliif akka hidhame yeroo gaafatamu akka barataa Oromoo tokkotti waanuma barataa Oromoo irra gahuutu narra dhaqqabe kan biraa wanti haaraan hin jiru jechuun miira gaddaatiin gaaffii kana deebisee ture. Sirni wayyaanee yeroo san artistii Haacaaluu haa hidhuu malee Haacaaluun Karchallee Amboo keessa taa'ees hojii isaa osoo hin dhiisin albamii isaa kan jalqabaa keessaa sirboota 9 Karchallee keessatti walaloof yedaloos barreessee xumure. Karchallee Amboon alatti Finfinnee dhufees torban tokko maakalaawii ture. Yeroo kana mara garuu abbaan isaa gaafa dubbisuuf dhufu jabaadhu gurbaa hidhaan qoraasuma dheeraati jechuun jajjabeessaas ture. Kana malees Haacaaluun waltajjiilee adda addaa irratti hirmaachuun gootummaa fi jabina isaa diina fuuldura dhaabbatee yeroo adda addaatti itti agarsiisuu ture. Muddee bara 2017 koonsartii namoota naannoo Somaaleerraa buqqaaniif galii walitti qabuuf magaalaa Finfinnee galma barkumeetti qophaa'e irratti bakka aangaa'onni olaanoon gurguddoon jiranitti 4 kiiloof siitu aanee jechuun kallattii qabsoo akeeke. Waltajjiin sun kallattiin TV irratti tamsa'aa ture. Sannoo hordofuun humnoota nageenya mootummaan barbaadamee akka turee fi jalaa miliquus osoo sirna bulchiinsa Abiy Ahmadiin hin hadhamin dura dubbate. Irra deebiin adoolessa bara 2018 sagantaa simannaa pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afwerqiif galma barkumeetti qophaa'e irratti sodaa tokko malee roorroo saba isaa irra jiru ofirraa buqqaasuun ifatti dubbate. Nurraa dhoowwiyaa lammaa nurraa dhoowwiyaa Abiy
nurraa dhoowwaa yaa biyyaa yookaan qeerrottaniyyaa jechuun ajjecha Harargee mi'eessoo fi Cinaaqsan irratti yeroo san raawwatee balaaleeffate. Waltajjiiwwan barkumee lamaan kutannaa fi soda maleessa ta'uu Hacaaluu Hundeessaa kan ragaa bahan turan. Dinqisiifannaa fi jaalala guddaas uummata biraa ittiin argate. Ergaa muummeen ministeeraa Abiyyi aangotti dhufanii as deeggaraa mootummaatii qabsoo gati jechuun komatamaa kan ture Hacaaluun miidiyaatti as bahee deebii yeroo kennu ani Oromoof qaalida mootummaan Abiyyi na bituu hin danda'u jechuun mootummaa abbaa irree salphise. Kana malees waa'ee siidaa Minilik kan magaalaa Finfinneetti argamu irratti gaaffii gaafatameen fardi kan Oromoo kan siidaa dabalee akka ta'e ifatti dubbachuun seenaa dagatamuu hin qabne dhalootaaf gumaachee darbe. Tahullee gaaffii gaafatameef deebii haqaa waan kenneef mootummaan abbaa irree kan keessoon isaa shiraaf kijibaan guutamte dhugaa kana waan jibbuuf artistii jaalatamaa kana galaafate. Sirni abbaa irree kan Hacaaluu galaafate kun osoo karaa aangootti hin dhufin dura Hacaaluun walleewwan inni hojjete keessumaa mormii uummata bulchiinsa ministeera muummee Abiyyi Ahmad aangootti fide kan utubeedha. Kanas sababeeffachuudhaan nama jaalatamaa kanaaf biyya dhaloota isaa Aamboo keessatti Dr. Taaddasaa Qanaa Yuunivarsiitii Teknoolojii Awwaaroo maqaa artistii Hacaaluutiin moggaasuun fuuldura yuunivarsiitichaatti siidaa yaadannoo isaaf hojjechiisee ture. Kanarraa ka'uun gaafa eebba siidaa kanaa mootummaan naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi jillee isaan durfamu yeroo eebbisuuf dhaqanitti fardi kan Minilikii waliin waan wal fakkaatuuf osoo ija uummataa duratti hin saaqamne jijjiiruuf ni dirqamtu jechuun hoggansi Shimallis Abdiisaa pirezidaantii yuunivarsiitii amma maqaa Hacaaluutiin moggaafamee Dr. Taaddasaa Qanaa doorsisanii turan. Dr. Taaddasaanis osoo doorsisa isaanii hanga xurii qeensa jalaatti hin lakkaa'in didee siidicha eebbisiisee ture. Kanarraa ka'uudhaan hoggansi biyyattii kan haqa jibbu kun Dr. Taaddasaa aangoorraa kaasuun gara hojii barsiisummaatti isa deebise. Siidaan inni biraa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti yaadannoo artistii Hacaaluuf jahamee ijaarame dhiyeenyatti adde Adaanech Abeebeetiin jiifamuun iddoon san hojii biraaf akka oolu murtaawee turuunis kan yaadatamudha. Waa'ee dhaabinsa siidaa artistii Hacaaluu Hundeessaa irratti maallaqa miliyoonaan uummatarraa kan sassaabe bulchiinsi mootummaa Abiyyi Ahmad hanga ammaatti siidaa dhaabuu dhabuun isaa gaaffii uummataati. Guyyoota muraasa dura gaaffii tana tan gaafatamte haati warra goota kana gaaffiin kun na haa darbu jechuunis of bira dabarsuunis ni yaadatama. Umrii isaa 36tti addunyaarraa sirna bulchiinsa Abiyyiitiin nyaadhamuu dura albama lamaa fi sirboota qeenxee hedduu kan hojjete uummataaf gumaache artistii Hacaaluun osoo hin wareegamin dura albama isa sadaffaa hojjechaa akka ture dubbate. Kana bu'uureffachuun maatii fi hiriyoottan isaa albama isaa sadaffaa mata duree maal mallisaa jahu waggaa tokkoof iddoo adda addaatti erga walitti funaananiin booda yaadannoo ajjeefamuu waggaa takkaffaa isaa irratti xumuraan gahanii gurra uummataa buusuuf haal duree xumuranii jiran. Dhumarratti ammoo uummanni Oromoo iddoo jirtan hundatti siidii artistii Hacaaluu kana orjinaala isaa bitachuun jaalalaa fi dinqisiifannaa isaaf qabdan agarsiisuun moggatti namoota fakkeessanii gurguranii fi dhuunfaan irraa fayyadamuuf yaalan iddoo argitanitti seeraaf akka dhiyeessitan miidiyaan Hegeree Niwus Neetwoorkii dhaamsa Oromummaa isiniif dabarsee jira. Gayam tutui kan keratu gayam sini aja kan keratu dia estirala kan keratu Maria Fagano kan keratu tak vakisi di gani gaya kana gaya di gamu male luar ada male luar ada male itu Ashoy, Yimbe, Kabucha Kawan, Sikani, Tek Mobile, the Hay. Hayyen kabajamoo daawwattoota Hegeree Niwus Neetwoork qophiin qabannee isiniif dhiyaanne asirratti goolabnee jirra.
qophii kana qopheessuun kan isin faana ture ana Beenyaa Gammadaati. Akkasumas ogeessota teeknikaa istiidiyoo HNN waliin.